Jireenya koo keessatti heexosa lamatu jira. Tokko heexosuma jiru san. Heexosni lammaffaan immoo yaaddoo kiyyaan kaniin of keessatti uume jechuudha. Sabsabii Abbaban jedhama kanin dhaladhee godina Arsii aanaa heexosaa magaalaa Xinnayyoo magaalaa baadiyyaa Booruu Jaawii jedhamtu keessatti namoonni haala adda addaatiif dhalatu. Ana ammoo Waaqayyo kan naa kenne kennaa wagbarruutu natti fakkaata. Ana diimaa duujooti. Maal godhu dhuftaree ganamaa sina saaniyoon. Akkam oolti. Akkanitti oolaan abbeeka garuu maal gochaa dhufte hundee kana. Faanaan inni 87 kan eegale yeroon isaa beektaa waa hundaatu hogaa namni tokko jedhee tokko irratti rakkoon kan jiru. Waa hundaatu guuttate jechuu miti. Sa'aatiin isaatis xiqqaadha ture. Qophiin baay'een kan argaman dhawaatuma dhawaataani. Egaa innas san amma fakkeenyaaf diraamaan hin turre. Egaa Abbaa Jaamboo kan hin barreessuu eegalee bara 1990tti egaa barataa yuunivarsiitii ta'eetani kan dhiheesse. Faanaa keessatti kan as dhufuu danda'e hiriyoonni kiyya jiru ture as teeknishaanota kan turani. Akkasumas immoo barsiisaan kiyya Gizaachoo kan jedhamu ni jira ture. Mana barnoota sadarkaa lammaffaa Hurutaatti yoon baradhu miini miidiyaa irratti nan hirmaadha ture. Yaada san qabachuudhaan ijoolleen tun maqaa koo kaasanii yoo dubbatan dhagaha barsiisan kiyya kun sabsibeen eessa jira yuunivarsiitii 6 kiiloo seeneera naa fidaa jedhee nan dhufee kafaltii hanga tokkoon Abbaa Jaamboo barreessuu. Ani faanaa keessa qacarameen hojjedha garuu hojiin koo qulqulleessituu ture. Qulqulleessutti odoon jiru nan dhaggeeffadhe diraamicha dhaabadheen dhaggeeffadhe. Ishiin faaxee taatee hojjettu gaazexeessituudha. Gaazexeessituun kun immoo Loqoda Wallaggaa taasofti. Diraamichi kun faaxeedha faaxee taatetti hojjetti. Faaxeen tun immoo Arsii ta'uu qabdi. Loqoda Arsii ta'uu qaba. Loqonni kun. Amma dhaabadhee man hamma xumuraatitti nan dhaggeeffadhe. Keessi koo garuu hin aare. Maaliif faaxee ta'uu nan danda'a. Yeroo isaan fixanii ba'an dura eenyu nan gaafadhee sabsibeen gaafadhee obbo Geetahuun gaafadhu naan jedhe. Seeneen gaafadhee faaxee ta'ee hojjechuu nan danda'a. Faaxeen anaaf malti. Anatu faaxeedhaan jedhe. Waraabii fidi naan jedhan. Sabsibee wajjin istuudiyootti nu deebisanii dhaqee waraabee waan si dhibu waan jalqaba waraabameen fakkaatu diraamichi waanan duraan sirriitti beeku waanan aartii keessa ture fakkaata. Hin dhaggeeffatanii baay'ee gammadanii kutaa lammaffaa anatti taane gara hojii gaazexeessummaa turuun dhufin jechaadha. Diraamaan Abbaa Jaamboo kun sabsibeen dubbisee aksantii Arsiitiin waan akkanaa hojjechuu jalqabne jedhan daansee wajjin jalqabanii faaxee wajjin jechuudha. Sana booda karaktariiwwan kiyyaa fi kan Isaayyaas kana uume Gaachi Poolisii Tarfaasaa Dambii kallattiidhumaan tokko jennee jalqabne aksantii Arsiitiin ani Gaachi Poolisii ta'ee kan hojjedha. Yeroo sangaa diraamaan kun haaraa uummata keessatti akka ajaa'ibaa kanatti maalalchiisa fi namni hunduu kan irratti dubbatu ture. Gaachi Poolisii Tarfaasaa Dambii faaxee Abbaa Jaamboo fi haadha Jaamboo kanaan jalqabne jechuudha. Diimtuu akkuma isin jedhe Saamiraawit ta'aa turte. Booda ishiin duunan Abbabachi immoo diimtuu taatee hojjechuutti fufte. Mata faaxe! Intaa! Ani ka jedhu! Shittoo baala guduruu ka gaafa qaraasii bite san fitte moo intaa? Gaachi Poolisii? Sina maal taate? Ani ka jedhu! Abiyyaan eessaa fitte jedhu?
abbaa jaamboo kanin barreessuu calqabe battalumatti yaadanaa dhufee moti durumaan kaasee kan sammuu kiyya keessa jiru akka addaatitti wanti inspire na godhe garuu diraamaan tokko jira diraamaa hoggaa 3 hoggaa 4 deeme isa Shangaay jedhamu inni sammuu kiyya keessatti afaan kiyyaan yooniin hojjedhe hoo laqada arsiitiin qofaa moti laqada akkana kanaan hojjechuun qaba kana malees immoo drama adda akka ta'u biyya kan guddisu akka ta'u ofittummaa qofaa kan ilaallatu otoo hin ta'in haala waliigalaatiin biyya tana wanti guddisuu danda'u maalni yaanni jedhu dhufe akkaataa qilleensa argadheengaa afaan Tigreetiin afaan Amaaratanis keessa seensisee hojjechuu danda'e. Ani abbaa kee ta'ullee sabuu ta'ullee wanni kuni. Ani nama mootarni faadarii mootarni beektaa moti. Maal ishii mootarni? Arguni moo? Elfish mootarni maal ishii? An abbaa jaamboo gaa sabsibumaanis takka keessaan buusa sabsibee abbaba odoo inni hojiin jalqabiniin ani isa beeka. Hojiinis teenyee ni haasofna ni taphanna cal'isaa tokkos ture nama ayyaanni diraamaa irratti bu'ee hin fakkaatu nama ayyaana haadhaatis qabu hin fakkaatu kana hundaa kaniin hubadhee erga inni hojii eegale dhugaa dubbachuudhaaf faanaan mataan isaatu nameenuma haa ta'uu yaada je'uuni hoggas fudhate garuu takkumatti inni warra bu'urri sagantaa afaan Oromoo kun akka cimu godhan keessaa tokko ta'uu danda'ee jira. Haalaan akka beekamus gochuu danda'ee jira. Ani artii ergan hojjechuu calqabe waggaa 40 haadha jaamboo ta'ee ergan hojjechuu calqabe waggaa 1920 ta'ee jira. Taatonni abbaa jaamboo keessatti hojjechaa jiru kun hunduu iddoo adda addaatii dhufne. Wallaggaa, Shawaa, Harar, Hamboranaallee kan dhufanii jira. Kana keessatti taatota ta'anii kan taphatanii baay'eedha. Loqoda jechuun Oromoofas ta'u kan bakka adda addaatii dhufan. Abbaan jaamboo kan ofii qabee osoo hin ta'in kan ummata keessa jiru. Quuqaa ummataa, jaalala ummataa. Ummanni yoo gammadu kan wajjiniin gammadu. Gaddas rakkina adda addaa bakka bakkaa jiru. Innaa deemnus ta'ee innaa hojjennus wanta dhageenye wanta agarree dhufnee ummata keessa kan hojjennu abbaan jaamboon jechuun gartokkumaan afaan ummata Oromooti. Aadaa ummata Oromooti akka kiyyatti yoo ibsu. Arfaasanillee hiyyeessaa gaashatti maaliif akka bade beektaa? Maal ta'ee bade sil? Xara musinnaa hojjeta. Inni moo? Ka hojjetu ka dalagaa jiru irraa dhoowwa malee mataa isaatu sinnaa hin hojjetu. Akkanuma maqaa namaa laaphisii taatee balleessi. Barnoonni kiyya kan hin baradhee applied history'dha. Maayinariin kiyya kan lammataa irratti baradhu immoo literaatureedha. Literaaturii keessatti sitkoomii yookiin immoo diraamaa dheeraa akkaataa akkamiitiin akka barreessuun danda'amu wanti jedhu achirra jira. Meetodii san wanti guddaan tokkoffaa quuqama ummataa kan garaa isaa keessa jiru. Isa public opinion jedhamu. Jireenya guyyaa. Lammaffaa burning issue. Dhimma waqtaa lamaan sanirratti waan kanammoo abbaa jaambootu eegala. Meetodii kanaan deemuun kiyya na fayyadee jiran jedha. Taatota yookiin kaaraakteroota abbaa jaamboo keessa jiran kaniin uume achuma aanaa heexosaa keessa baay'een isaanii jechuudha. Jaalatamaa kan taasise isa. Amma namootiin maqaan isaanii diraamaa abbaa jaambootirra jiran naannoo keenya jiran. Fakkeenya Guddoo Badhaanee, Toltuu, Diimaa Dayyoo jechuun akaakayyuu keenya. Akaakayyuun keenya yoo farda yaabbatu maqaa haadhatiin dhaadata. Diimaa Dayyoo jedha farda yoo kuru. Isa kan itti himu harmee teenyatti itti hima. Waan harmeen teenya galgala itti himtu mataatti qabatee diraamicha kana hojjechuu danda'e. Waa'ee akaakayyuu kiyyaa ani hin beeku akaakayyuu kiyyaa ishiitu natti hima. Yaanni isaa kan addaati.
namoonni sanyii isaanii kaasanii too sanyiin kiyya Qaanyaazmaach, Giraazmaach, Fiitaawuraarii namoota jedhan keessa nama jiru. Otoo akkas jedhu immoo kanin yaada san fudhadhe jireenya dur irraanfannee kan ammaa qofaa irraa jiraachuun hin danda'amu. Jireenya dur san keessaa akkaataa akkamiitiin akka baane gara fuulduraa akkaataa akkamiitiin akka deemnu muuxannoo wanna nu ta'uuf jechuudha. Abbaan jaamboo achuma jiraatadha. Qoosa itti beeku waan tokko waan sirraa hubatan qeeqan si deebisanii yookiin immoo haala qeeqati kolfi isaanii qeeqa. Godii shaaqaa jedhamu. Qabriin kun yookiin awwaalli kun awwaala abbaa kiyyaatti obbo Godii Shaaqaa jedhama. Isaan manguddoo jaarsa biyya kanaa turaniyyuu hin taphatanii haa ta'u amma guyyaan isaanii ga'eetiniin iddoo yeroon isaan dhalatan bara 1921 yoo ta'u guyyaa 12 ji'a ja'affaa bara 2011 boqotanii jiru obbo Godii Shaaqaa jechuudha. Godii Shaaqaa abbaan jaamboo qabaleenis tokko ollaadha. Magaalallee wajji oollaa amma magaalaa galle malee duraanis baadiyyaa jira. Qallanyaa namaati, baacaa namaati. Namni yoo mufatillee waan biraa jedhillee baaceti. Nama mufatisan nama waan biraatti rakkisan rakkoo keessaa baasa. Nama udda dhalate wanna tokko rakkoo hin argine. Taphachuu malee, qalladuu malee, nyaachuu malee, dhuguu malee wanna tokko rakkoo hin qabu abbaan jaamboo. Nama nagaa hangalaa jirra. Halkan isoo deemu firimbii qaba ka afuufu. Godii karaa jalaa dhufee jira galee jira. Godii Shaaqaa ka homaan sodaanne ka onaan godaanne ka homaan sodaanne dhufee jira Godii Shaaqaa jedhe. Kanaan namni hundi beeka dhufe godiin jedhanii karaa jalaa hin godhanii itti kolfanii hin kolfanii taphatanii akkanatti nama taphachiisa. Abbaa jaamboo nama xuruudha. Bashannanaa galanii firishkaa qabatanii nama gammachiisaniit isaan maal jedhanii yoo sumburaa turtur yoo saafochi fire yoo tumsi tisaalaan nyaagiree jedha. Abbiya. Maal? Tarsaasa waliin maal qaqaa turtan isin sila? Adiga jedhu yaadannoo mee akkamumatti foon jaalatta silaa intalli tiyyaa. Akkuma durii jala. Akkuma abbaan jaamboo yoo taa'u yoo mana bishaanii mana dhugdoo seenee nu biratti haasa'u yoo ummatatti qalladu akkuma inni yoo san haasa'u san diraama san wajjate sabsibee haamisaal irraa dabsanii waan biraa haasan malee abbama jaamboo sanii hujima isaati. Sabsibeen kanumarraa ka'ee dhaloota asii waan ta'eef asitti waan guddateef abbaa jaambollee waan beekuuf kanarraa jedhee abbaan jaamboo ka beekame kana gilxiin dubbiin isaa. Nu odoon ta'in namootiin naannoo san jiru hundi bakka reediyoon jirutti akka waan kinoo kubbaa taphatanii laaluuf ta'anii akkasitti wal gaanii dhaggeeffachaa turan. Jalaa bade, waa tola jalaa bade. Maal isaa wanti isaa sila qarshii dhaboo? Lak, qarshii? Hinqabdu qarshii hinqabdu eega qarshii. Bishaan qaqqab bishaan maaloo bishaan. Diraamaan kun hawaasa keenya anaaf bakka bu'aadha. Isa gara fuuldura haala ittiin uummanni kun ittiin wal jaalatu, uummanni akkamitti aadaasaa, falaasamasaa akkamitti keessa darba jedhee xiinxalee kan dhiyaatedha. Bakka deemnu hundattuu namni dura gaafatamu abbaa jaambooti. Ankanii yaadadhu al tokko gara Wallaggaa deemnee ummatoota mari'achiisna. Innis nu wajji ture. Hoggaa waltaajjii sun beeksisnu abbaa jaambootis nu wajji jira jenneeti waltajjii irratti dubbanne. Inni barna bira jira. Nutti agarsiisa manni hundaatu akka jirutti iyyi nutti agarsiisa. Bar manguddootu dhufee mee abbaan jaamboo jaanii na gaafatan maaliif arguu barbaadanii jiru. Isumaaf jecha hirriba dhabnee teenyaa ka hirriba nu dhabsiise sun arguu barbaanneeti naan jedhan. Wanti guddaan abbaan jaamboo kan waggaa kana mara guutuu akka deemu taasise, kan akka jaalatamu taasise,
kan akka dhaggeeffamu taasise, kan akka beekamu taasise, kan akkan barreessu humna naa kenne reediyoo Faanaa keessatti darbuu isaati. Reediyoo Faanaa keessatti otoo darbuu baate iddoo biraati irratti yaanni abbaan jaamboon dhiheessu gonkumaa kan yaadamu muti. Hin darbu ture. Faanaa wanna ta'e waa'ee mootummaa hin tuqa. Waa'ee madaa namaa garaa tokkoon keessaa jiru hin tuqa. Rakkina jiru akkamitti maqsuun akka danda'amu hin tuqa. Abbootii taayitaa haala malaammaltummaatiin ta'ee haala adda addaatiin ka'an ni tuqa. Kana mara iddoo biraatitti otoo ta'e haala diraamaatiin hafee haala ogbarruu haala asoosamaatiin kan darbuu hin dandeenyetu Faana irratti darba. Egaa Faanaan yeroo sanatti otoo yaada kiyya kan fudhanne ta'e abbaan jaamboo hin hafu. Nagaa gurmuu. Ani ka jedhu. Atillee saggoo rukuttee inni kufnaan du'e jettee baddee biyyaa baate inni garuu. Hin duune. Diraamaan kun hanga kana hunda wayita deemutti namni diraamaa kana uumu, namni diraamaa kana irratti hojjetu hojiin aartii baay'ee nuffisiisaa fi dadhabsiisaadha. Kalaqa immoo kalaqa sammuuti. Guyyaa guyyaan torbaniin waara haaraa kalaquu danda'u mataasaa fudhatamtummaa guddaa kan qabuu fi beekamtii guddaa kan barbaadudha. Diraamaa Abbaa Jaambootiif karaaktarii tokkoof jechaadha kan kaffalamaa ture sanuu warra alaa dhufee deddeebi'ee hojjetuuf qarshii 10 qofaadha. Jaalala uummataa argannee jira. Sumunii takkaaniin hojjechuu calqabe. Sumunii dideetiin birrii 5 godhan. Birrii 5 irratti illee wal lolli. Asanii achi jaalalumaan waggaa 19 kana yoo hojjennu harka keenya duwwaa, afaan keenya duwwaa garaa hidhannee osoo qarshii isaan qarshii 1,000 fi birrii 30 nuu kennan. Miira nuti itti hojjechaa turre innaa sana kaffaltii sana siyyaan maaliif wanta hawaasa keenya gammachiisu wanta hawaasa keenya rakkina quuqqama garaasaa keessa jiru sana waan hojjannuufu mindaan nuu kaffalamu sun ammas nu gaheetii miti. Geejibumayyuu kan ofii keenya bakka biraatti hojjanne dabalannee hojjanne kaffallee as dhufna malee geejibumaafuu nuun ta'u. Calqaba duraa tola hojjanne. Afrikaa keessaa diraamaan waggaa 19 deeme hin jiru. Garuu diraamaan kun uummata keenya Itoophiyaa iyyuu jijjiiree jechuu nan danda'a. Maaliif sadarkaa kanatti riikardii cabseera jechuudha. Kutaa lammaffaa isaarraa jalqabee bilisumaan hojjechaa dhufe. Hamma guyyaa dhaabbatuutitti Abbaan Jaamboo. Ammas immoo iyyuu deebi'ee dhufa taanaan Abbaan Jaamboo bilisumaan hojjedha. Hojjechuufis duubatti jira. Maaliif ummata Oromootiif barsiisa. Ummata Oromootiif jecha hojjeta. Anis immoo ummata Oromootiif jecha dandeettii tiyya xinnoo tana. Ummata Oromoo yoo nan tajaajile nan gammada malee waan tokko keessa ittiin quuqamu. Mana yaalaatti doktortoonni hanna gargaaran, hakimoonni biraa hanna gargaaran maqaa haadha jaamboo. Hoggaan opereeshinii ta'u maadanzajaa ennaa naa kennan haadha jaamboo naan jechaan naa kennan. Waaqa haadha jaambootiin na fayyise. Waaqa haadha jaambootiin dhaabee naan deema. Waan kana ta'eefu nama kanaan nu gaheessan, nama yaada kana fideessan Rabbi ammallee umrii irratti haa dabaluuf. Ana osoo hin ta'in ummata Oromootiiti isa eebbisa Abbaa Jaamboo hangata bisen kan kaase garaa kiyya kan keessa jiru. Ibidda garaa kiyya keessa jiru, quuqaa garaa kiyya keessa jiru waa'ee Abbaa Jaambootiin kaasee hin danda'u. Fixee hin danda'u maal wannan jaaladhuuf, wannan barbaadee hojjedhuuf. Biyyaa baay'ee jaanii lumbal. Intala oduma akkanaa kana eessumaa fiddee olii gadi hin deemtu. Hayyaan immoo maal ta'uu ishiiti? Erga Abbaan Jaamboo dhaabbatee waggaa 2 guuteera. Ammaan tana yoon deemu naan mari'atu. Akkam jedhee akkan ibsu hin beeku. Dhugaadha kafaltii namni jibbu hin jiru. Ta'ullee otoon argadhee hin jibbu. Garuu kan barreessuuf ka'e ummata tajaajiluuf, ummata gara guddinaatti fiduuf yaada santu na keessa jira. Jaalala ummataa hin qaban. Anis jaalala ummataa nan qaba.
jaalalli uummataa sun humna naaf ta'e. Abbaa jaamboo nan dhiisa jechuuf harmeen tiyya asiin natti dubbatti. Abbaan jaamboo asiin natti dubbatu. Just akkuma ayyaanati jechuudha. Keessaa bahuu hin danda'u. Kuni carraadha. Carraa anaa kennan. Tarii ergan du'ees booda lubbuun yoo kan